Jira maakii teenya tana du'aayin godhaaf። እህቴ መጣች፣ እህቴ መጣች። ለእህቴ ዱዓ ያደርጋለሁ። ያ ረቢ እሺ አላህ አድርጊላት። ማሬ ማሬ ማሬ፣ ቆይ እዚህ የሆነች ልጅ follow እንደራረግና ነገም ዱዓ ታደርጊልኛለሽ። አሁን ልሂድ። ቆይ አሁን ዱዓ ዝም በይ። ለእህቴ አሁን የሳመች አየሻ። ስሚ አዳምጪ። ማኪ ኦሮሞ ታውቂያለሽ። ውረጅ አንቺ ውጪ፣ አንዴ አንቺ ውጪ። ዱዓ ያደርጋላታለሁ። ያ ረቢ በቃ እሺ ማሬ። ያ ረቢ አላህ ረቢ ቃኔትን jira. Yoo wal jibbanis wal jibban, yoo wal fuudhanis wal fuudhan, yoo wajji taphatuufis taa'anii taphatan naman galshu haa taphatan, haa kofalan, waan fedhan haa godhan. Yaa rabbi adawwii isaanii irraa qabi. Yaa rabbi ijoolleen badii takka hin daleene, waan takka naman goone. Yaa rabbi yoo wal jaalatan walaa fuudhan, yoo fedhan wajji haa taphatan, yoo fedhan haa kofalan, akka fedhan haa tani, mirga namaati, mirga namaati. Yaa rabbi adawwiisii soomanaat as deema. Intalti teenya intala xiqqishoo nama ajjeeste hin qabdu, nama waraante hin qabdu, waan balleessite hin qabdu. Oromoof sagalee ta'uu malee, Oromoo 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 jechuu malee wanni isiin nama goote hin qabdu. Yaa rabbi adawwiisii ta TikTok tan irraa shishan godhe. Amiin. Yaa intala amiin jechi. Amiin. Yaa rabbi adawwiisii ta TikTok gubbarra deemtee maakii maakii jettu boolla jalaa galchi. Haa darbu. Afaan isaanii walitti cabi qabi, walitti qabi, akka isiin maakii hin jenne afaan isaanii godhe. Amiin. Yaa rabbi yaa Allah intalti xiqqishoodha hin dhallee hin dhalchisne, ganaa ijoolleedha hiree eeggatti. Abba fadhee wal fuudhe, abba fadhee dhiise, naman dakal naman galchu, mirga sii galee. Maalifi namni takka waan asirratti namni godhu yoo isinii ta'e daawwachuu yoo isinii maa wal hin fuune, maa wal dhiisan, maa gandande. Yaa rabbi adawwii jalaa kasham godhe. Amiin. Amma ibsaa keenyaaf du'aa goona. Yaa rabbi ibsaan abbaa jaalalaa kun amata takka guutu intala amiin na jalaa jeeti. Amiin. Aboo amiin na jalaa jeeti. Amiin jaase. Yaa rabbi yaa Allah ibsaan abbaa jaalalaa amata takka guutu asirraa daansii taphachiisaa, asirraa daansii nu lulchiisaa, amma karaa Oromootti achi deebi'ee kun Oromoo sagalee ta'a. Ka walloole walitti araarsaa, ka dhukkubsate kunoo dheengadda artistii Alii eenyuti gaa? Aboo maqaa Aliyyi Ibrahim. Aliyyi Ibraahimitus maqaan na jalaa badee jara keenya gaa irra laalina ni mirqaane har'a ni mirqaane du'aan isinii godhaan irra laalina. Artistii keenya gaa maqaan isaa naa barreessaa kaaboo. Umaree Aliyyi. Umaree Ali. Umaree Aliitiif mana kannisiisee, maallaqa kannisiisee, bakka itti goosisee, qaaxiraa itti bulee itti laffee kunoo mucaan keenyas akkana. Yaa rabbi ibsaa keenya amiin jiboo as jala jirta. Yaa rabbi jaartii isaatiif ilmoo isaa wal garsiisin. Amiin. Yaa rabbi naafi ibsaa jettu adawwii deemtu haasida deemtu nurraa qabi. Amiin. Yaa rabbi wardaa fi ibsaa yoom wal lolanii wal arrabsanii asirra gabbanii shororkaa walitti kaasan nama joo nurraa qabi. Amiin. Yaa rabbi haajaa isaa guutiif. Amiin. Yaa rabbi laal biyya tam jira si biyya tam jira natti hima. Awurooppaa jira. Awurooppaa eegzee ni mirqaanirra jira keenya. Yaa rabbi Awurooppaa san Ameerikaa godhiif. Amiin. Yaa rabbi yaa rabbi inshaa Awurooppaa san irraa baasi Ameerikaa geessin. Amiin. Yaa rabbi haajaa yaada muraada isaa guutiif. Amiin. Yaa rabbi waan inni barbaade, waan inni fadhe, jaartii fadhu, ilmoon fadhu, ilmoo fi jaartii illee ni qaba, rabbi itti haa fidu achitti. Rabbi si haa fidu. Amiin jaa ilmaan haadha isin. Amiin. Amiin jaa. Yaa rabbi yaa Amiin. Allah haajaa isaa guutiif. Yaa rabbi yaa Allah miqqeenyaa ijoollee teenyas gubbarra baatee arrabsitee mataa qaqqabuuf mataa qaccabsuu feetu nurraa qabi. Amiin. Yaa rabbi dulloota asirra taa'ee akka ta'u dhabee, akka haagara dhabee, waan fidu dhabee, waan nama godhu dhabee, namuma ilkee qaratee nama nyaachu ijoollee teenya TikTok kanarra waan fedhan godhanillee adawwii isaanii irraa qabi. Yaa rabbi intala amiin jedhan eegini. Amiin. Yaa rabbi ibsaa keenya kana waan inni barbaade kanniif. Yaa rabbi laa diiniin fadhu, ibaadaan feetu, maallaqaan feetu, rabbi waan ati feete si haa kennu. Yaadaa muraada kee siif haa kennu. An obboleettii teeti naafeeti walis hin lollu, walis hin xuun, adawwii teenyaa nu jidduutti hafa. Amiin. Yaa rabbi allaa maakii fi ibsaa keenya kanas walitti ibsaa keenyan bana abbaa jaalalaa walitti nagee godhi soomanaa as deema. Namni asirra jirtan guutuun keessan ka walitti aara qabdan walitti araaramaa. Jara keenya eenyu tafe gaammi namni biraa namni Anaaf. namni biraa nafni jara keenya namni Anaaf namni du'aa godhu. Nutifoo. Amiin. Ibsaan maal jaasi? Amiin. Inni garaan ibsa. Amiin jaarsa. Ibsaa amiin ji amiin jaalattuu. Ibsaa likitti amiin jee. Likitti amiin ji du'aa itti jettu narra ni qeebalamti. Du'aa hin laala. Du'aa itti jettu narra jimaan kuni gizee dhufu du'aa hin dhufeet du'aa hin hiikamee du'aa hin qamamuumu jira sii galee. Yaa rabbi yaa Allah du'aa godhadhe. Yaa rabbi yaa Allah amma tiyyaa tafi osoo an namni naa godhu hin jiru. Yaa rabbi yaa Allah anaa tanas na sirreessi. Amiin. Yaa rabbi yaa Allah gizee mataa kiyya rabbiin akka dugda keessa naa kanne kanan gadhiisee ta'a. Akka shareerradhu na godhi. Amiin. Yaa rabbi yaa Allah ija namaa, ija faanaddoo, ija. Budaa ija cararii naggadhiistu narraa qabii. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah boo amiin jeeti. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah ummata natti hinaafee akka ta'u dhabee waan godhu dhabee jireenyi koodii gaafatee jireenya mataa isaa wallaalee waan itti jiraatu dhabee amantii teenyaan dhufee amantii teenya tokko yaa Rabbi boolla galshi. Amiin. Amiin jaasin. Amiin. Yaa Rabbi yaa Allah nama namatti hinaafee nama hunduma keenyaaf hin ta'ee jira beekadhaa. Nama namatti hinaafee maqaa namaa yaamee haadha namaa yaamee obboleeyyan namaa yaamee arrabsu nama akka hagara dhabee nama ol ka'ee xaaratee salaatuu hin dandeenye addunyaa kanarra jira. Yaa Rabbi boolla galshi. Amiin. Yaa Rabbi kuchisi tuktoo kanarraa. Amiin. Maaliifi Oromoon nuti muslima taanee namni biraa Oromoon afaan Oromootiin akka wal arrabsitii jennu jibbaa jira. Yaa Rabbi nama akkana afaan arrabaa badaa jiru boolla galshi. Amiin. Amiin. Yaa Rabbi miila caccabsii lafa kaaya akka isaan gajjanii fira salaa ይሳካል። ይሄ ዱዋይ በአንጀማን በምን ይሳካል? በቃ አሚን ብለሻል። በደንብ በራሚ አሚን አዎ አሚን ያ አሚን። ረቢ አላህ ሙርቴ ጉቱ በጣም ኦኬ ነው። እቺ ልጅና ሙርቴ ጉቱ አንድ ላይ ይሄዳሉ። ያ ረቢ አላህ ሙርቴ ጉቱ ግን ጫት መቃም ትተዋል። ስፖርት ቤት ጀመረ። እዚህ ላይ ያ ረቢ አላህ ጫት ሙርቴ ጉቱ እንደምቃም እቺ ልጅም ሙርቴ ጉቱ ጫት እንደምታስቀም ያ ረቢ አላህ አጃ ሞላ ወይ ጉድ! አንቺ አምን አትይም። እንዴ ምንድነው? ሙርቴ ጉቱ ትቶ እንትን ጀምሯል ስትይኝ አሜን አልኩኝ። እንኳን ጀመረ ብዬ ስፖርት ተመልሰሽ ጫት ይጀምር ብለሽ አሜን ልበል እንዴ? አንዱን ሊያዝ እንጂ ማሬ፣ አንዱን እንያዝ። አንዱ ይሻላል እንዲ በቃ ስፖርቱ ይሻላል። በስፖርቱ ሂጅበት፣ በስፖርት Hallelujah. Hallelujah. Bareedaadha mucaa bareedaadha. Akkas hallelujah jee. Boo hallelujah joo jirta boo. Murtee guutuu hallelujah joo jirta. ሙርቴ ጉቱ እኔ ነኝ አለኝ። እዚህ ጋር መጥቶ ምን አለ? እኔ ነኝ አለኝ። ሙርቴ ጉቱ ነህ እንዴ? እሺ ለአንተ ነው የምጸልየው። አየሽ የኔ ድዋ ይሳካል። መጣ በፊት የለም። አየሽ ድዋዬ ሆኗል። ድዋይ ሆኗል። ይሄ ልጅ እንዴት እንደመጣ የኔ ድዋይ አየሻ። የኔ ድዋይ የተነሳ ሰው ያስነሳል እኮ የኔ ድዋይ። ስሚ እና እስኪ እንሞክር። Gifter ነው እንዴ ሙርቴ ጉቱ? አረ በጣም gifter፣ በጣም ታዋቂ የኢትዮጵያ gifter ነው። የኢትዮጵያ የኦሮሞ gifter ነው። የኦሮሞ ኦሮሞ ሙሉ እና እነሱ ነው። አንዳንድ ሴቶች ምቀኛ ናቸው፣ ይቀንበታል እሱ ላይ ገባሽ? እስኪ አንዳንድ ሴቶች Okay፣ አንዳንድ ሰዎች የሚቀኑበት በአሰጣጡ አንድ አሮጊት አለች፣ አሮጊት በጣም የምትቀና ያ ረቢ ያላ አጃው ያዘው፣ ምቀኛው ያዘው፣ ምቀኛው ሸረኛ አስደኛ ሁሉም ነገር ያዝልን። እኛ ተንኮል አናስብም፣ ክፉ አናስብም። እኛ ቅመን አጻጽሰን ዱዓ እናደርጋለን። ያ ረቢ ያላ ሀጃውን ሁሉም ነገር በኦሮመኛ ትጅሩ። አዎ አሚን አሚን። በሴትዮ አሚን። እንደ ጥሩ ነገር እኮ ነው። አሜን አሜን። አዎ ያ ረቢ ያላ እቺ ልጅ በጣም ታምራለች። ይሄን ጸጉሩ አይመስለኝም፣ የኔ ግን original ጸጉር ነው። ያ ረቢ ያላ እንደ ጸጉር ስታለች ልጅ አሚን በይ አንቺ። አሜን አሜን አሜን። እንደ አሜን በደንብ አሚን በይ። አሜን አሜን። ያው በአንድ ጊዜ አሜን። እስኪ gifter ደግሞ ቆንጆ gifter አይ እንደሚሆን ሙርቴ አንቺ ጋር አልመጣም። ቆይ game እንጫወትና ጥሩ gifter ስጫት በያ አንድ አሁን game ሙርቴ ጉቱ gift ከከኑፍ ላሉ ደምቲ አረ እኔ ኦሮምኛ እችላለሁ። ምን እንዳለች ታውቂያለሽ? ይሰጣል አይሰጣም ብላ ልታይ ነው።